Ashama harka fuune hordoftootaaf daawwattoota Gammee Tube nagaaf jaalalli tokkummaan Rabbii bakka jirtan isin haa dhaqqabu. Maarree egaa yeroo dheeraadhaaf sinirraa fagaadheera. Akkuma Oromoon koo jedhu iyyuu osoo garaan addaan nama hin baafne karaan addaan nama baafti jedhu mitiiree. Anis egaa sinirraa jaaladheen osoo hin taane. Dirqameen yartuu fi karaatu isinirraa na fageesse. Egaa akkam isin? Yuutuubiin koo anna dura akka cufame Viidiyoon kan duraa hojjadhe ittiin eegale keessatti sinitti himeen jira. Maaliif akka cufamellee viidiyoo kana duraa keessatti dhaggeeffachuu dandeessu. Ani ammas abdii hin kutanne, abdiis hin kutadhu. Irra deebi'ee dhufeera. Warri kaleessaa na gargaartanii harka na qabdanii sadarkaan irra ture sanarraan na geessan hedduu galatoomaa ulfaadhaa. Har'as like fi share naaf godhaan isiniin jedha. Ani maqaan koo Bilisummaan jedhama. Dhaladhee kanan guddadhee gidduu Oromiyaa naannawaa magaalaa Finfinneetti. Anis egaa akkuma umuriin koo barnootaaf ga'een mana barumsaa achuma naannoo kiyyatti argamuunan barumsa eegale. Haa ta'uyyuu malee ani kanan dhaladhe maatii Oromoo keessaati. Garuu carroomee afaan Oromootiin barachuu hin dandeenye. Anis barnoota koo barachaa osoon jiruu abbaan koo seenaa garaagaraa keessatti na guddise. San qofallee osoo hin taane akka dhiira biraa faana sochoone nama afaan Oromoo beekuu fi Oromoo ta'e qofa akkan waliin oolu yeroo hunda natti hima. Mana keessattis yeroo hunda afaan Oromootu dubbatama. Sababa kanaatiif jecha anis mucaa achuma nurraa baay'ee hin fagaanne tokko waliinan wal bare. Mucaan kunis barnootatti baay'ee cimaa ture. Garuu akka nama maraatee yeroo hunda kophaa isaa adeema. Ani amma egaa kutaa 9 ta'eera. Inni immoo yeroo kanatti kutaa 11 barachaa ture. Anis mucaan kun yeroo baay'ee afaan Oromootiin bilbilaa waan haasa'uuf akkasumallee gaafa daandiirra deemu akka nama maraatee kophaa isaa sirbaa waan deemuufan itti dhiyaadhe. Sana boodas mucaa kana hiriyyaan godhadhe. Innis hiriyyaa na godhate. Jalqaba gaafa wal barru Bilisummaan jedheen inni immoo Walaabuudha yookiin Walabummaa jettee na waamuu dandeessa naan jedhe. Innis mucaa Finfinnee yaa ta'u malee maatii Oromoorraa akka dhalate tilmaamuun nan dhibne. Sana booda anif Walabummaan baay'ee wal jaalanne. Jaalalliin ani yeroo sanatti isaaf qabu garuu jaalala obbolummaarra kan darbe wanti tokkoyyuu hin jiru. Adeemsa adeemsa keessa anis barnoota kootiin cimeen gaafan ol hiiqu innis barnoota isaa yuunvarsiitiirraa xumuree gara hojii mootummaa seene. Sanaan booda maatiin koo hedduun gara biyya ambaatti waan imalaniif anis gara biyya ambaattan isaan waliin imale. Inni egaa osoo gara biyya ambaatti hin imaliin dura gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessee ture. Gaaffii jaalalaa isaas yeroo sanatti keessummeessuu hin dandeenye. Garuu hedduu tokkon isa jaaladha. Har'a ergan biyya ambaa deemeetii jireenya qananii dhiisee akka hojii qabsoo saba kanaatti dabalame naaf himani. Anis gaafan dhaga'u Baay'een gammadesi, baay'een gaddesi. Gammachuun koo dhugaadhaan saba kanaaf qabsaa'ee kaayyoo saba kanaa galmaan ga'uuf hidhatee ka'uunsaa hedduu natti tole. Garuummoo yeroo sanatti jaalala akkasii sana osoo inni barbaaduu ani isaaf kennuu dhiisuu kootti baay'een gadde. Ergan achi deemeetii guyyaa tokko waa'ee isaa buusee baasuu hin dhiifne. Har'as waa'ee isaa inuman yaada. Hedduun jaallasi. Egaa nagaa sin daganne waloo koo akkam nagaa keetii? Jiruuf jireenyi qorrii fi qabbanni aduu fi buubbeen maaliin sitti jira? Gufuuf gufaanni diinaan wal'aansoo wal qabuun akkami? Egaani firiin kee yookiin biloon kee yeroo kamiyyuu nagaadha. Atis anaaf jettee akka jirmaa fi gufuurra babaatee diinaan kokkee wal qabdee kuftee kukuffisaa jirtu abdiin qaba. Anis maarree egaa erga ati achi deemtee. Booreenis natti horamtee akkan xiiqeeffadhee si eegu na taasifte. Ati har'a sagalee koo dhaga'uu hin dandeessu. Garuu guyyaa tokko sagalee koos anaanis ni argatta jedheen yaada. Wanti ati itti jirtu waan nama tokkoo miti. Waan saba miliyoonaan lakkaawwamuuti. Kan isaaf gadu yoo jiraate. Jireenya qananii akkasii dhiisanii deemuun hedduu aarsaa nama gaafata. Garuu ati aarsaa barbaachisu hundumaa kaffaltee sammuu keetti fayyadamtee saba kanaaf wareegamuu, dararamuu, hidhamuu, ajjeefamuuf murteessiteet qawwee baattee bosonatti galte. Waloo koo. Ni turti ni bulti malee waan isinii fi jaallan kee irra jirtan kana guyyaa tokko galma ni geessi. Galma ga'uu ishii immoo ammayyuu dhandhamachuuf fagoon nun haftu. Gaafa ati galgalli kee ana ni ta'a, ganamni kee har'aa garuu ana ta'uu dhiisuu danda'a jettu naan galu tureyyu. Ani ka'umsa koo malee ga'umsa koo tilmaamee hin turre. Ati garuu yeroo sanayyuu narra cimaa turte. Kanaafan har'aa. Deebi'ee si ajaa'ibsifachuu filadhe. Har'as taanaan ati uumamni kee dinqiidha. Yoomuu taanaan. Akkan ofii kootii waadaa siif seeneettan jiraadha. Ati yoomuu naaf jiraadhu. Atii fi jaallan kee hamtuun sin argin, gaariin bilisummaa, walabummaa sun isin hin darbin jedha. Egaa maqaan kee dhugumayyuu waan maatiin kee itti yaadanii sii baasan fakkaata. Atis nama hiika maqaa keetii barbaadaaf maatii kee gattee deemsa irra jirtu fakkaatta. Deemsi kee deemsa milkii qabu, hojiin kees hojii injifannoo fi bu'aa qabu siif haa taatu. Anaa natti tolee jiraachuun barbaadu hanga bilisoomaan Oromoonni hunduu uummata koof jedheen fedhii koo wareege qabsaa'uuf hin qaba rakkoof dhiphoo arge. Anaa natti tolee jiraachuun barbaadu hanga bilisoomaan Oromoonni hunduu uummata koof jedheen fedhii koo wareege qabsaa'uuf hin qaba rakkoof dhiphoo arge qabsaa'uuf hin qaba rakkoo hunda arge. Ay. Jiruu gabrummaatiin turre bara dheeraa hanga har'aatillee kunoo jala jirra. Rakkoo mata kiyyaa hubadhee argeera. Jireenya koo dhiisee hidhadhee ka'eera. Jiraachuun dadhabne akka nam tokkootti qananii jiruu koo dhiisee of cinaatti. Qabsaa'oo ofiin qaba uummata Oromooti. Qabsoon dirqama kiyyaa hanga xumuraati. Qabsoon dirqama kiyyaa hanga xumuraati. Anaa natti tolee jiraachuun barbaadu hanga bilisoomaan Oromoonni hunduu uummata koof jedheen fedhii koo wareege qabsaa'uuf hin qaba rakkoof dhiphoo arge. Anaa natti tolee jiraachuun barbaadu hanga bilisoomaan Oromoonni hunduu uummata koof jedheen fedhii koo wareege qabsaa'uuf hin qaba rakkoof dhiphoo arge qabsaa'uuf hin qaba rakkoo hunda arge. Oromoo kootiif wanti nan dhaamu yoo jiraate, yaa Oromoo koo, waan baay'ees taaneerra, waan baay'ees argineerra. Obboloota koo warra qananii jireenyaa dhiisanii uniif jecha dhiiga isaanii cobsanii bosona keessa jooran kana yaa gargaarruun dhaamsa kooti. Hiriyaa kee durii firii jettee waamtu, hiriyaa koo durii kanan hedduu jaaladhuu fi har'aa daandii haqaarra kan jiru waloo kootiif bakka jirtutti si haa dhaqqabu. Ani joortuun kee Kanaadaa irraa. Tole obboleettii keenya, seenaa kee waan nu qooddeef guddaa galatoomi. Egaa seenaan kun waan hedduu nu barsiisa jedheen yaada. Dhugaadhaaf taanaan dhugaadhaaf du'uun, dhugaadhaaf jiraachuun yoomiyyuu bareeda malee fokkina hin qabu. Kanaaf dhagaa waan ishiin jette kana caala irra deebi'uu hin barbaadu. Waan dandeenyu, bakka dandeenyuu fi hanga dandeenyu haa hojjennuun dhaamsan ani Oromummaadhaaf sinii dhaamudha. Horaa bulaa deebanaa. Gammee Tuubiidha Oromiyaa irraa.